bulchiinsa magaalaa Hoolotaatti hojiin kenna tajaajila lammummaa mana harka qalleeyyii ijaaruu fi ashaaraa magariisaan wal qabate boolla biqiltuu qopheessuun eegalame. Akka magaalaa Hoolotaatti bara kana hirmaannaa abbootii qabeenyaaf uummataatiin birrii miliyoona 100 olitti tilmaamamuun hojii tajaajila lammummaa hojjechuuf kan karoorfame ta'uu fi kanneen keessaa manneen namoota harka qalleeyyii 35, manneen barnootaa bu'uura bu'uuruu 4 kan ijaaramanii fi hojiileen kenna tajaajila lammummaa biroos kan hojjetaman ta'uu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Hoolotaa obbo Barraa Gaaddisaa himaniiru. Hirmaannaa uummata magaalaa keenyaa, hirmaannaa abbootii qabeenyaa, hirmaannaa dargaggootaa dubartootaa, qaamolee humna waloo jennu hunda fayyadamne mana harka qalleeyyii yookiin immoo qaama dadhaboo mana 35 ijaarrannee karoorfannee jechuudha. Namoonni harka qalleeyyii ta'anii manni isaanii haaromfamaa fi jirus gama isaaniitiin mana isaanii ofii haaromfachuu waan hin dandeenyeef haala rakkisaa keessa jiraachaa kan turan ta'uu himanii har'a immoo hojiin kun eegalamuu isaatti kan gammadan ta'uu dubbataniiru. Jijjigaa goojjoo xinnootti aannan daaqoon itti galtu dangale maarame. Maxaan gassaalanya hojjeta inni istaachuun. Baay'een gammade umurii fi nagaa isaaniifaa kenna. Mana caccabaa fi dulloomaa keessan jiraachaa ture. Ani mana qulqulluu keessa jiraadhee lubbuun koo yoo darbe iyyuu gammachuun koo daangaa hin qabu. Uummata Hoolotaa galateeffachuun barbaada. Kanaan alattis misooma ashaaraa magariisaatiin ganna kana biqiltuu nyaataaf oolu, miidhaginaa fi bosonaaf oolu, walumaa galatti biqiltuu miliyoona 1.5 dhaabuuf biqiltuun kan qophaa'ee fi boolli biqiltuu qophaa'aa kan jiru ta'us obbo Barraan ibsaniiru. Itti gaafataman paartii badhaadhinaa damee magaalaa Hoolotaa obbo Adam Umar wayita boolla biqiltuu qopheessanitti akka jedhanitti hawaasni magaalaa Hoolotaa kenna tajaajilaa fi ashaaraa magariisaatiin akkuma hirmaachaa ture tokkummaan cimsee itti fufuun badhaadhina mirkaneessuuf hojjechuu akka qabus dhaamaniiru. Dargaggoon keenya, dubartoonni keenya, abbootiin amantaa, jaarsoleen biyyaa, abbootiin gadaa karaa tokkummaa uummata Oromoo fi sabaaf sabni biyya kanaa mirkaneessuu danda'uun hirmaannaa ho'aa taasisanii ashaaraa magariisaas kenna tajaajila lammummaas bara 2016 kana ji'oota gannaa kana keessatti hojjechuuf karoorsine mootummaa fi paartii keenya faana dhaabbatanii tumsa akka godhan uummata keenyaaf carraa kanaan dhaamsanan dabarsa. Namoonni tajaajila lammummaa irratti hirmaatan gama isaaniitiin kallattii danda'aniin hirmaannaa isaanii kan cimsan ta'us dubbatan.